Allahi wa barakaatu. Insha Allah yoo Rabbi jee har'aan tanaa waa'ee toomaa wal ilaala gama Rabbi keenya haa deemnu jedhama duree keenya ammaa malee. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aan isaa keessatti akkana jedha gisee Qur'aan isaa isatti dubbatu akkana jedha. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. قل جي يا محمد يا عبادي الذين أسرفوا yaa gabroota kiyya warra daangaa dalaguudhaan lubbuu teessan miitan لا تقنطوا من رحمة الله rahmata kiyyarraa garaa muratinaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbi subhaanahu wa ta'ala إن الله يغفر الذنوب جميعا. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dilii teenya guututti nuuf araarama. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maa isa akkana jedha. قل يا ابن آدم yaa ilma Aadam إنك دعوتم ati waan na yaammatteetuma moo ورجوتني ati waan na kajeelteetuma moo na yaammatteetuma moo na kajeelteetuma moo غفرت لي ولا أبالي siifin araaramaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yoo Rabbi akkanaa kana akkamittiin abdanne? Rabbi isa Waashiidhaaf araarame qabna. Rabbi isa Umariif araarame. Rabbi isa Ikrimaa Abu Jahaliif araarame. Rabbi isa gurbaa nama 100 ajjeesisaniif araarame sani. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dilii teenya nuuf araarama. Gamasaa haa deebinu. Rabbiin ammaa isa akkana jaa ألا من طلبني namni na barbaade وجدني na argataa jaa. ومن وجد غيري nama na malee waan biraa barbaade لم يجدني waan takka hin argu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Amma isa hadiisa qudsii keessatti akkana jaa. من ذا الذي أقبل علي nama gama kiyya dhufee وما قبلت sirraa hin qeebalu deem deema dhageessanii ni beeysanii jaa. من ذا الذي طرق بابي nama ulaa kiyya dhadhee وما فتحت sirraa hin banu deema dhageessanii ni beektanii. من ذا الذي توكل علي nama narratti hirkatee garaa hin ta'in ifaan dhageessanii ni beektanii. من ذا الذي دعاني رب من ذا الذي دعاني nama na yaammatee فما أجبت sirraa hin awwaatiin immoo dhageessanii ni beektanii jaa. من ذا الذي سألني nama na kadhate وما أعطيت sirraa waan inni na kadhate san hin kenniniif immoo dhageessanii ni beektanii jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wallaahi dhageenyeetti si beenu agarreetti illee hin beenu. Yoo Rabbiin akkana jaa الله يسترنا Rabbiin nu sattara ثم ينادينا gama isaa liyaama ثم يغفر لنا eeganaa nuuf araarama ثم يحبنا eeganaa nu jaalata ثم يبدل حسنات إلى الخير eeganaa nuuf jijjiira maal jennaan dilii teenya karamitti kara khayritti nuuf jijjiira. ورحمتي وسعت كل شيء رحمتي kiyya bakkayyuu wal geeyda Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gaaf tokko immoo nabii keenya bira jaarsi tokko dhufee kanii fi dullooma irraa kan ka'e ulee gaddee gaddeema nyaanni isaa ijarra gabbiree eeganaa bira dhufee maal jeheen osoo inni fi namni takka dilii samii fi dachii guutu osoo ilma namaa kana raabsanii wal gahuu dandeessu hojjete araaramuu ni danda'a jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkas jee. Eeganaa nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal jeheen? هل أسلمت islaamoytee jirtaa jee. Eeganaa gurbaan jee maal jee? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك رسول الله jee. Eeganaa rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam maal jee? يغفر الله eesiif araaramaa jee. Gurbaan ajaa'ibin maal jee? Diliin an dalage guututti moo jee. Eeganaa rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam maal jee? Eesiif araaramaa jee. Eeganaa gurbaan gammadee akkaataa inni itti yaadee dhufeefi akkaataa rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam itti himaniif ajaa'ibatti ta'e maal jee gara takbiirtaachaa Allahu akbar jechaa hanga ijji teenya arguu isa hin dandeenyetti takbiirtaachaa hojjete rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Yoo Rabbi akkanaa agarra هذا هو ربنا Rabbi nuti gammadu kana. Amma soo gaaf takka Abaa Hureyraa bira takka dhuftee maal jetteen? Yaa Abaa Hureyraa, aniin kun zinaan hojjedhe eeganaa nin dhalee ilmoo san eeganaa ammaasis deebi'eetiin ilmoo san ajjeese duba Rabbi naaf araaramaa jettee gaafatte. Eeganaa Abaa Hureyraa rifatee maal jeen? Nabii keenya bira dhaqee qoy asin deegi jeeni nabii bira dhaqee sallallahu alaihi wasallam akkana jee gaafate. Eeganaa nabii keenya sallallahu alaihi wasallam maal jeen? Quraana Rabbiin qaraane aayata kana dhageenye jeen. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا وآمن وعمل صالحا. فأولئك يبدل السيئات. Aayata jiru kana dhageenyanii deemu. Eegana Abaa Hureyraa gammachuudhaan bira dhaqee intaloo san gammachiisee, maal jeen ammaasiis, Rabbi siif jijjiiraa maal jennaan, dilii tee kara kheyrii siif jijjiiraa jeen. Kanaafuu nama gara Rabbii. Kanaafuu karaa Rabbii keenyaa haa deebinu. Ammaas Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana jedha: Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum. Rabbiin ni jaalataa. Maal jaalataa jennaan, gabroota isaatiif dilii araaramuu jaalataa. Gabroota isaa kana gammachiisuu jaalataa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ammaas akkana jedha: Wa izzatii wa jalaalii, guddina kiyyaa fi jabeenya kiyyaa ni kakadhe. Inna abdii leylan, gabrichi kiyya yoo guyyaa galgalaan na dhufee naaf araarami jee, qabiltuuf, irraa hin qeebalaa. Wa in ataanii nahaaran, yoo guyyaadhaayis na dhufe, qabiltuun billaah, irraa hin qeebalaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Duba inni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa halkanii fi guyyaa nuuf araaramuuf qophiidha. Anaa fi ati hoo gama isaa deebi'uudhaaf qophiidha? Kara Rabbii keenyaa haa deebinu. Yoon iddoo garii nafsiyaa sheyxaana irraa wa aakhiru da'waana. Allahu Akbar Allahu Akbar. Bismillah. Haasawa dhiisaa. Bismillah. Rabbiin nuti gabbarru Rabbii akkanaa kana. Rabbiin dalagaa xiqqoo si daleessisee jazaa guddaa siif kaffala. Fakkeenyaaf, hanga namni ishaa'ii jamaadhaan salaate akka nama halkan walakkaa dhaabbatee salaateetti siif hisaabama. Akkasuma ammaas namni subii jammaadhaan salaate akka nama halkan guutuu dhaabatee salaateetti siif hisaabama. Ammaas namni Qur'aana suuraa Al-Ikhlaas tara sadi qare akka nama Qur'aana buuseetti siif hisaabama. Sanaaf carraa jannataa seenan heddummeessee ammaas laaftutti godhe jechuudha. Fakkeenyaaf, namtichi udura isaa bareechee uduratee, san booda zikrii udura boodaa godhee, ulaan jannataa 80 isaaf banamtee, ta feete seenii isaan jaan jechuudha. Laali mee, udura namtichi mataa isaatiif ifii bareeffatee udrate kana jecha, ulaan jannataa saddeettan isaaf banamtee, ta feete seenii isaan jaan jechuudha. Ammaas namticha qoree karaarraa fuudhuudhaan jannata seene. Carraa jannataa heddummeessee laaftutti naa seenaa naa seenaa nuun jechu jira jechuudha. Ammaas kanaafuu namni jannata barbaadu karaa sadii Allaahumma inni as'aaluka aljanna, Allaahumma inni as'aaluka aljanna, Allaahumma inni as'aaluka aljanna yoo jee, jannannummaan sanuu na keessa seenii isaan jecha jechuudha. Kanaafuu warra laaftutti seenu Rabbi nu haa godhu. Isa malee ni jira ammaas kan qaanii isaa khilaafaan rizqii nama dhorkite. Fakkeenyaaf, amma silaa namni subii faan salaatiin faxara faas dhorkee rizqii isaa sirraa qabe halaakaa jechuudha. Ammaas kaan as galgala maasiyaa adda addaa dalegu si sattaree san gubbaa rizqii isaallee si qaanaa jechuudha. Kanaafuu Rabbii qaalii isaa khilaafuudhaan rizqii nama dhorkine kana jabeeffachuu qabdaa jechuudha. Isa malee ni jira ya'fu an kasiir wa yaghfiru li sababin yasiir. Kan irra hedduu irra siif dabaru, kan siif araaramu sababaa laaftuu takkaan. Fakkeenyaaf, amma ati gizee udura kee bareechitee uduratte, Rabbiin dilii tee siif araarama. Ammaas namtichi salaata shanan jammaadhaan salaate, Rabbiin dilii tee siif araarama. Akkasuma ammallee salaata booda Subhaanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar karaa 33 namni je'e, Rabbiin dilii tee yooniif homa jabaa argeessellee siifin araaramaa siin ja'a jechuudha. Akkasuma ammaas Rabbiin isa malee jira yaa yaghfiru laka zanban aziim, kan dilii guddoo irra siif dabaru bizikri yasiir, zikrii xiqqoo takkaan. Nabi sallallahu alaihi wasallam akkana ja'a: namtichi astaghfirullah allazi laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyum wa atuubu ilayhi tara takka jee, yooniif jihaada seenee jihaada irraa if duuba deebi'ellee, Rabbiin dilii isaa ni araaramaaf ja'a. Dilii guddoo tana jihaada seenaniif duuba deebi'uun dilii guddoodha. Dilii guddoo tana zikrii xiqqoo tanaan isaaf araarama jechuudha. Isa malee jira kan galgaluu dhufee man yastaghfirunii aghfiru lah, eenyu kan araarama na gaafatu kanin araaramuuf, eenyu kan rizqii na gaafatu kanin kennuuf, eenyu kan na yaammatu kanin awwaatuuf jedha. Silaa si jaalachuu baatee galgaluu dhufee akkana siin hin jedhu jechuudha. Ammas Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana jedha: Nabbi ibaadii anni innii ana al-ghafuuru rahiim. Naa odeessi gabroottan kiyya, ana kan namaaf araaramaa rahmata namaaf godhaadha jedha. Ammas hadiisa qudsii bareedaa kana keessatti Rabbiin akkana jedha: Ahlul maasiyati, warreen dilii dalagan, laa uqannitu an rahmatii, rahmata kiyyarraa isaan garaa hin murachiisu, abadan, gonkumaa rahmata kiyyarraa isaan abdii hin murachiisu jedha. Fa in taabu, yoonii fi isaan tawbatan, fa ana habiibuhum, an jaalallee isaaniiti. Fa in lam yatuubuu, yoonii fi isaan tawbachuu baatan, fa ana xabiibuhum, an wallaanaa isaaniiti jedha. Abtaliihim, isaaniin mokkora, bil masaa'ibi, fatanaa takka takkaan, liyuxahhirahum min azunuubi, diluma isaanii irraa isaan qulqulleessuu fi. Isaan mokkoraa jira. Kanaafuu waggaan Rabbiin dilii takka takka fatanaa takka takka si fidee si mokkore si jibbee osoo hin ta'in dilii irraa si qulqulleessuufi jechuudha. Nama karaa kiyya garagalee afaan keetiin qeebalaa jira. Kanaafuu waggaa ati tawbaa Rabbi irratti gama Rabbii deebi'uudhaaf gama isaa garagaltee Rabbiin si afaan bahee tawbaa sirratti deebi'uudhaaf jecha si afaan bahaa jechuudha. ومن أعرض عني nama narraa garagale ناديته من قريب dhihoo irraa inni isa yaama jala deemeetiin yaama yaa gabricha kiyya nama narra si caalu argatte moo nama narra si yaadu moo nama narra rahmata si godhu argatte jeetiin jala deemee gaafadhaa jedhama. الحسنة عندي gaariin takka na biratti بعشر أمثالها 10 nin qaba 10 irraa 70 70 irraa 700 وأزيد fadhunii irraa بغير حساب buleessa si qaba siin jedha. Amtu takka ammoo takkumaan qabee takkittii sanuu ni dhiisaa siin jedha ammas. Ammas Rabbi سبحانه وتعالى akkana jedha. رحمتي rahmanni kiyya سبقت غضبي dallansuu kiyya injifatee jira. وحلمي obsi kiyya سبق مؤاخذتي isin qabuu kiyya dursee jira. وعفوي isin irra dabruun kiyya سبق عقوبتي isin qixaaxuu kiyya dursee jira. وأنا أرحم anaatu rahmata isinii godha. Haadha ilmoodhaaf rahmata godhuurra dachaa 70 olii anaatu rahmata isinii godha siin jedha. Kanaafuu Rabbi akkanaa kana hundi keenya gamusaa tawbaa gahee jecha. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.